Jirtu hordoftoota Daandii Akaadaamii nagaan keenya kabajaa bakka isin jirtanitti hunda keessaniif haa ta'u. Kun saayinsii waliigalaa kutaa torbaffaa boqonnaa torbaffaa paartii shanaffaa A jechuudha. Waa'ee annisaa waliin ilaalla. Kana jalatti immoo 7.3 hiikkaa annisaa, akaakuuwwan annisaa fi jijjiiramuu annisaa kan jedhu qofa waliin ilaalla jechuudha. Paartii 5 keessatti immoo gaaffiiwwan 7.3 keessaa dhufan waliin ilaalla jechuudha. Kanaafuu turtiin keessan waliin haa ta'u. Har'aaf barumsi keenya tiyooriidha jechuudha. Gaaffiiwwaniin hojjennu paartii shanaffaa B keessatti waliin hojjenna jechuudha. Gaaffiiwwanii har'aaf uma baranna akkasumaan. Akkuma waada isiniif galle annisaa waliin ilaallaa. Isa jalatti immoo 7.3 hiikkaa annisaa, akaakuuwwanii fi jijjiiramuu annisaa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Annisaan maali? Qaamni tokko dalagaa dalaguu yoo danda'e annisaa qaba jedhama. Amma annisaa qabaachuu keessan maaliin beektu? Yoo dalagaa tokko dalagdan annisaa akka qabdan mirkaneeffattu jechuudha. Kanaafuu annisaan qaamni tokko hamma dalagaa qaamichi dalaguun wal qixxaataa jechuudha. Kanaafuu amma isin wanta tokko dalagdan annisaa keessan jedhama jechuudha. Dalagaan tokko yoo dalagame kan jedhamu yoo jijjiiramni annisaa jiraatedha. Jijjiiramni annisaa jiraatennaan qaamni tokko dalagaa dalagee jedhama. Kanaafuu dalagaan dalagame amma annisaa jijjiirameetiin ibsamuu ni danda'a jechuudha. Karaa gabaabaatiin immoo annisaa jechuun maalidha? Yookaan walumaa galatti annisaan maali? Walumaa galatti annisaan dandeettii dalagaa dalaguuti. Maal jenne kanaan dura immoo humni dhiibuu yookaan harkisuudha. Humna jechuun dhiibuu yookaan harkisuudha. Annisaa jechuun immoo dandeettii dalagaa dalaguuti. Kana lachuu qabadha jechuudha. Iddoo bu'een annisaa maalidha? Eedha jechuudha. Qubee E guddaadha yoo ta'u yuunitiin waalta waan immoo juuliidha jechuudha. Juuliin immoo ja'a guddaadha jechuudha. Yuunitiin waalta waan annisaa maalidha? Juuliidha jedhamuun beekama jedha. Akkas jedha asirratti. Dungoon ifuun annisaa keemikaala gara annisaa ifaa fi ho'aatti jijjiiramu. Amma fakkeenya gaafa dungoo ibsattan ifa dungoorraa maal argattu? Tokkoffaa ifan argattu. Amma halkan fa'aa jechuudha. Ifan argattu jechuudha. Lammaffaa immoo ho'a hin argattu jechuudha. Kanaafuu dungoo ifuurraa annisaa keemikaala gara maalitti jijjiire jechuudha? Annisaa ifaa fi ho'aatti jijjiirame jechuudha. Balbiin ifuun annisaa elektiriikii gara annisaa ifaa fi ho'aatti jijjiiramu. Balbii jechuun maalidha? Ampuulii. Ampuulii amma gaafa bobeessitan jechuudha. Annisaa maalidha? Ampuuliin annisaa elektiriikiiti. Annisaa elektiriikii gara maalitti jijjiirame? Tokkoffaa ifaatti jijjiirame. Maaliif ifa arganneerra elektiriikiirraa? Tokkoffaan gara annisaa ifaatti. Lammaffaa ampuulii humti ifuun sammuu maal arganne? Yookaan immoo istoovii fa'aa yoo qabsiifattan yookaan waanuma ho'a kennan immoo yoo qabsiifattan annisaa ho'aatti illee jijjiiramuu ni danda'a jechuudha. Balbii ifuun annisaa elektiriikii gara annisaa ifaa fi ho'aatti jijjiiraa jechuudha. Sadaffaa nyaanni bullaa'uun annisaa keemikaala gara annisaa ho'aa fi sochiitti jijjiiramu. Amma fakkeenya jijjiiramni keemikaalaa yookaan walnyaatinsi keemikaalaa qaama keessan keessatti yeroo gaggeeffamu maal argattu? Tokkoffaa ho'a argattu. Maal ho'aa? Annisaa ho'aa fi sochiitti jijjiiramu. Lammaffaa immoo maalidha? Sochii argattu jechuudha. Cededhee harkifame annisaa kuufame gara annisaa sochiitti jijjiiramu agarsiisa. Amma cededha jechuun ispiriingiidha. Wanta tokko hin harkistu iddoo isaatti deebi'a jechuudha. Maal godha jechuudha? Annisaa kuufamee ture gara maalitti jijjiira? Gara annisaa sochiitti jijjiiramuusaa agarsiisa jechuudha. Akaakuuwwan annisaa hedduutu jiru. Amma barsiisaan maal isiniin jedhee gaafachuu danda'a beektuu? Annisaa jechuun maalidha jedha. Annisaan dandeettii dalagaa dalaguuti jettanii qabachuu dandeessu. Akaakuuwwan annisaa barreessi isiniin jechuu danda'a. Maal jettu yeroo isinitti nima gara gadiitti. Akaakuuwwan annisaa hedduutu jira. Isaan keessaa muraasni maal fa'aa barreessitu? 1 annisaa sochii, 2 annisaa kuufamaa, 3 annisaa makaanikaalaa, 4 annisaa ho'aa, 5 annisaa keemikaalaa, 6 annisaa elektiriikii, 7 annisaa niwukileerii fi kanneen kana fakkaatan. Ilaa kun kitaaba keessan irra 7 jira jechuudha. Sammuutti qabadha akkasumatti. 7 sana iyyuu sammuutti qabadha. Akka amma danda'amaa ta'etti sammuutti qabattan gaariidha jechuudha. Mee tokko tokkoon immoo muraasa isaanii ilaalu. Annisaa sochii. Annisaa sochii maalidha kan jedhu ilaalu. Annisaan sochii akaakuu annisaa sababa wanti tokko socho'uutiin qabaatudha. Amma fakkeenya wanti tokko yoo socho'ee annisaa sababa sochiitiin argamu maal jedhama? Annisaa sochiiti. Annisaan sochii akaakuu annisaa sababa wanti tokko socho'uutiin qabaatudha. Annisaa sababa sochiitiin argamu maal jedhama? Akkuma maqaa isaatii annisaa sochii jedhama. Bakka bu'iinsa maalidha jechuudha? Annisaan sochii KE'dha jechuudha. KE jechuun kutaa oliittiin barattu 9 hanga 12 gidduu jira. KE jechuun kineetik inar jedhama jechuudha. Afaan Ingiliffaarraa dhufee
kinetic energy jedhamee beekama yookaan annisaa sochii jechuudha. Kinetic energy jechuu isaatii achirraa dhufe waa'ee isaa amma dhiisaa garuu kan isin qabachuu qabdanii K'n maal akka ta'e annisaa sochii akka ta'e qabadhaa jechuudha. Fakkeenyaaf jedha dhagaa ol darbachuu amma dhagaa tokko yeroo ol darbattan maalidha? Sochiin geggeeffameera hiree sababa sochii isaatiin maalidha? Annisaa hin argama. Kun maal jedhama? Annisaa sochiiti. Konkolaataa sochiirra jiru amma konkolaataan sochiirra jira. Sababa sochii isaatiif annisaan argamu kun maal jedhama? Annisaa sochii yookaan Ke jedhama. Kubbaa tokko dalga darbachuu fi kanneen kana fakkaatan kubbaa tokko yeroo dalga darbattan annisaa sochiiti. Sababa sochii isaatiif annisaa argataa jechuudha. Kanaafuu annisaan sochii sababa sochiitiin kan argamudha jechuudha. Iddoo bu'een isaas maalidha? Ke'dha jechuudha. Annisaan sochii qaama hanga fi ariitiitiin socho'uu fi hima herregaatiin armaan gadiitiin ibsamuu danda'a. Kana jechuun foormulaan annisaa sochii kanaan barbaadna jechuudha. Amma wanta tokko siniif kennamee annisaa sochii barbaadu yoo siniin jedhame bifa kanaatiin gaaffii fakkeenya kanarratti maaliin barbaadu jechuudha. Annisaan sochii yookaan Ke'dha siniin jedhee foormulaan isaa Ke'n walqixa ta'a jettanii tokko irra lama hanga wantichaa baay'isuu saffisa yookaan ariitii wantichaa iskweerii gootanii argattu jechuudha. Tokko irra lama baay'isuu hanga wantichaa baay'isuu ariitii isaa iskweer gootanii argattu jechuudha. Foormulaa kana qabadhaa. Annisaan sochii tokko irra lama baay'isuu hanga wantichaa baay'isuu ariitii iskweeriidha jechuudha. Fakkeenya kana paartii shanaffaa baakeetti waliin ilaalla jechuudha. Kan itti aanee jiru annisaa kuufamaati. Annisaan kuufamaa sababa wanti tokko ol ka'iinsa lafarraa qabaatuun kuufatudha. Amma annisaa kuufamaa immoo maal jennaa? Amma wanti tokko ol ka'iinsa lafarraa qabaatuun annisaa argatu jenneera. Kana jechuun maalidhaa? Guula harkisa lafaa jira. Guula harkisa lafaa irratti hundaa'a jechuudha. Karaa gabaabaa. Fakkeenyaaf jedha. Kubbaa qilleensa keessa ol darbatame. Kubbaan kun yeroo ol darbatamu maal qaba? Hanga qaba hiree? Hojjaallee qaba. Ammam akka deemu fi guula qaba jechuudha kan gara lafaatti harkisu. Kun maal jedhama? Annisaa kuufamaa jedhama jechuudha. Yookaan bakka bu'iinsa maalidhaa? P'dha jechuudha. Garaagarummaan annisaa sochii fi annisaa kuufamaa maalidhaa? Annisaan sochii annisaa sababa waa'ee sochiitiin ka'uudhaa jechuudha. Bakka bu'iinsaas Ke'dha. Foormulaan isaa immoo 1/2 mv square'dha jechuudha. Annisaan kuufamaa immoo bakka bu'iinsaa maalidhaa? P'dha jechuudha. P'dha. Foormulaan isaa immoo P'n maalidhaa? Hanga wanta tokko baay'isuu guula wantichaa baay'isuu hojjaa isaatii jechuudha. Fakkeenyaaf jedha kubbaa qilleensa keessa ol darbatame jedha. Allaattii qilleensa keessa balaliitu jedha. Xiyyaara hawaa keessa balali'uu fi kanneen kana fakkaatanidha. Amma fakkeenya xiyyaara hawaa keessa balali'u yeroo jedhu akkamittiin annisaa sochiisaa barama beektu? Annisaan kuufamaasaa tokkoffaa xiyyaarri sun maal qaba? Hanga qaba. Kiloogiraama meeqa akka mazzanu xiyyaarichi beekamaadha. Hanga qabaa jechuudha. Lammaffaa guulli harkisa lafaa jira. Amma xiyyaarichi gara lafaatti harkifamaa deema jedhee guulli harkisa lafaa jira jechuudha. 9.8. Sadaffaa xiyyaarri sun lafarraa ammam ol ka'ee akka deemaa jiru hojjaa H'n immoo jira jechuudha. Kanaafuu foormulaan isaa maalidhaa? Potential energy yookaan annisaan kuufamaa P'dhaan kan bakka bu'u kun mgh ta'a jechuudha. Annisaan kuufamaa wanta hanga qabu kan ol ka'iinsa lafarraa qabuu fi hima herregaa armaan gadiitiin ibsama jedha. Tokkoffaa hanga qaba. Lammaffaa guulli harkisa lafaa jira. Sadaffaa wanti suni hojjaa yookaan ol ka'iinsa isaa murteessinaa jechuudha. Fakkeenya kana paartii shanaffaa baakeetti waliin ilaalla jechuudha. Amma kallattiidhumaan gara annisaa makaanikaalaatti dabarru sadaffaa. Annisaa makaanikaalaa jechuun annisaa kuufamaa fi annisaa sochii of keessatti qabata jechuudha. Akkuma asirraa argitan makaanikaal energy jechuudha. Me'n bakka bu'iinsaa Me'dha. Maal of keessatti qabataa? Me'n walqixa maal jedha? Ke fi Pe walitti dabalamaa jedha. Ke jechuun maal jechuudha? Annisaa sochii. Pe'n annisaa kuufamaa. Annisaa kuufamaa fi annisaa sochii walitti dabalamee maal nuuf kenna jechaadha? Annisaa makaanikaalaa nuuf kenna jechaadha. Kanaafuu annisaan makaanikaalaa maalidhaa? Annisaan makaanikaalaa qaamni tokko bifa annisaa kuufamaa yookiin annisaa sochii yookaan lamaanuu yoo qabaatedha jechuudha. Lamaanuu yoo qabaate yookaan bifa gar tokko yoo qabaate annisaan makaanikaalaa jedhama. Kanaafuu annisaan makaanikaalaa maalidhaa? Annisaan makaanikaalaa ida'ama annisaa sochii fi annisaa kuufamaati jechuudha. Amma wanta tokko sinii kennee annisaa kuufamaa sinii kennee annisaa sochii sinii kennee annisaa kuufamaa siniif kennee annisaa makaanikaalaa barbaadu yoo siniin jedhe walitti idaatu jechuudha. Qaamuma sana walitti idaatu. Shanaffaa afuraffaa jechuudha annisaa ho'aa.
Annisaa ho'aa jechuun maali? Ho'i akaakuu annisaa qaama tempireecharaa olaanaa qabu irraa gara qaama tempireecharaa gadi aanaa qabutti daddarba. Kana jechuun amma fakkeenya yoo harka keessanii yaalii gaggeessaa kana yeroo buna dhugdanii shiniin keessan ho'aadha yoo ta'e shinii keessan fuutanii harka keessan yoo isin gubee qaama keessan dafaa tuqaa. Daqiiqaamatti isinitti qorra jechuudha. Maal jechuudha kana jechuun amma qaamni keessan ho'eera harki keessan yookaan qubi keessan ho'eera. Yeroo qaama keessan tuqxan yookaan qaama biraa miila keessan isa ta'uu yookaan harka keessan isa biraa yeroo tuqxan quba keessan isa ho'aa sanaanii ho'i maal ta'a gara isa diilallaa sanaatti darba jechuudha. Sababa kanaaf jedhee dafee isinitti qabbanaa jechuudha yeroo tuqxan. Kana jechuun maal jechuudha? Ho'i maalirraa daddarbe jechuudha? Tempireechara olaanaa irraa gara tempireechara gadaanaatti akka daddarbe agarsiisa jechuudha. Inni xumura annisaa keemikaalaati. Annisaa keemikaalaa jechuun nyaatuma nyaannu amma qaama keenya keessatti wal nyaatessa geggeessee karaa ittiin nuti annisaa ho'aa fi sochii ittiin argannu jechuudha karaa gabaabaa. Annisaa keemikaalaa. Nyaanni nyaannu qaama keenya keessatti oksijiinii waliin wal nyaatessa geggeessa. Nyaanni nyaannu kun qaama keenya keessatti oksijiinii waliin wal nyaatessa geggeessa jedha. Wal nyaatessi keemikaalota kana annisaa keemikaalaa uuma. Annisaa keemikaalaa uumaa jechuudha. Annisaan keemikaalaa uumame kun gara annisaa akaakuu annisaa ho'aa fi sochiitti jijjiiramuun namni akka dalagaa guyyaa guyyaa dalagatu taasisa. Kanaafuu wanti tokko dalagaa akka dalagnu taasisa jechuun annisaadha jechuudha. Annisaan keemikaalaa kanaafuu qaama keenya keessatti oksijiiniin annisaa keemikaalaa yookaan wal nyaatessa keemikaalota yoo uume annisaan sun immoo akka dalagaa dalagannu bifa maaliitiin ho'aa faanuuf kenne yookaan sochiitti nuuf jijjiire nuuf taasisaa jechuudha. Kanaafuu annisaa keemikaalaa jechuun sababa wal nyaatinsa moolekiyuulaataatiin kan uumamudha jechuudha. Kana qabadhaa. Annisaan keemikaalaa sababa maaliitiin uumama? Sababa wal nyaatinsa moolekiyuulotaatiin uumama jechuudha. Guddaa galatoomaa paartii shanaffaa A kanumaan goolamna jechuudha. Paartii shanaffaa B keessatti immoo Gilgaala 7.2 fi fakkeenyota olii lamaan waliin walumaa galatti gaaffii 5 ilaallee xumurra jechuudha. Barumsa keenyarraa goolamna nagaan naaf tura.